bunni waa hunda. Bunni diinagdeedha. Bunni hawaasummaadha. Bunni turizimiidhaanis haalli itti wal qabataarutu jira jechuudha. Itti fayyadamaa taane seera isaatiin keessaa diimaadhaan macaanee goskinee kaan falaffallee qopheessinee gabaasa argannee gurgurataa jechuudha. Jijjiiramaas oomishtummaa fi qulqullina bunaa irratti xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jiraachuu qonnaan bultoota oomisha damichaa irratti hirmaatantu dhugooma. Kanaanis qonnaan bultoonni bakkeewwan oomisha bunaaf mijataa ta'an keessa jiran bu'aa caaluu akka argataniif ooyiruu irraa hanga gabaa addunyaatti qulqullina bunaaf xiyyeeffannoo kennameen gatiin buna Itoophiyaa gabaa idil addunyaa irratti dabalaa jira. Waqtiin kun kutaalee biyyattii buna oomishuun beekamanitti sassaabbiin bunaa adeemsifamaa kan jiru yoo ta'u, Ministeerri Turizimii ogeeyyii miidiyaa biyyattii oomisha bunaa walitti qabamaa jiru daawwachiisaa jira. Ogeeyyiin miidiyaa kunneen godina Jimmaatti ooyiruu qonnaan bultoota bunni irraa sassaabamaa jiru daawwataniiru. Qonnaan bultoonni ooyiruun isaanii daawwatames jijjiiraman asitti xiyyeeffannoo mootummaan damee qonnaaf kennee hojjechaa jiruun fayyadamoo taaneerraa jedhan. Mootummaan haaraan dhufu kana keessatti immoo eeyyama qonnaan bulaa adda duree baafachuudhaan duraan eeyyaman qabnu ture. Amma bilisummaa arganne qaxxitaaruma faranjoonni warri buna bitatan xaqqaamiin nurraa bitatu jechuudha amma. Kanaafuu itti fayyadamaa taaneerra seera isaatiin keessaa diimaadhaan macaanee goskinee kaan falaffallee qopheessinee gabaasa argannee gurgurataa jechuudha. Godina Jimmaa waajjira qonnaa aanaa Gommaatti qindeessaan dhimmoota qonnaa obbo Mohammad Saafaa Kadir oomishtummaa bunaa dabaluuf hojii qorannoon deeggarame hojjechaa jiraachuu eeraniiru. Qorannoowwan adda addaa oomishni bunaa akka inni dabalu, oomishtummaan bunaa akka inni dabalu hojjetamaa jiru jira. Sana keessaa qorannoon qonnaa Jimmaa gosa sanyii 39 bara kana 3 dabalee gara 42 ta'u qorannoodhaan ba'an sana qonnaan bulaa bira gahuudhaaf hojii baay'een hojjetamaa jira jechuudha. Akka godina Jimmaattis bara kana buna qulqulluu gabaa biyya keessaa fi alaaf dhiyeessuuf hojjetamaa jiraachuun itti gaafatamaan waajjira aadaa fi tuurizimii godinichaa obbo Numeerii Abbaatamaam himanii sharafa biyya alaa argamsiisuu qofaa osoo hin taane aadaa lammiilee biyyattii beeksisuun akka hawwata tuurizimiittis fayyadaa jiraachuu eeraniiru. Bunni turizimiidhaanis haalli itti wal qabataarutu jira jechuudha. Buna kana bituudhaaf biyyooti adda addaarraa faranjoonni fooriinariin adda addaa asitti argamu. Yeroo buna kana bituudhaaf dhufanu haala biyya keenyaa haala isaan itti daawwatantu jira. Buna oomisha isaarraa jalqabee dhaabbii isaarraa jalqabee hamma funaansa isaatiif gogee hamma inni piroodaaktiin isaa gabaatti dhiyaatutti haalli isaan as ta'anii itti hordofanullee hin jiraata jechuudha. Kana keessatti gahee isaanirraa ergamu gahee turizimii bahataa jiru jechuudha. Isa kana immoo akka godina keenyaatti madda turizimii taasisnee irratti hojjechuudhaaf hojii bal'aadha kan hojjetaa jirru. Obbo Numeeriin itti dabaluun barbaadamummaan buna godinichatti oomishamuu akka dabaluuf qulqullina oomisha bunaa irratti qonnaan bultootaaf hubannoo gahaa kennaa jiraachuus himaniiru. Hubannoon qonnaan bulaadhaaf nu bal'inaan kennaa jirru bunni yeroo dhiyoo amma waggaa 3 dura bunni turee fi amma bunni jiru qofaadha. Bunni muraasa ture qehee namoota gurguddaa keessa qofa ture kan waggaa dheeraa ture isa sanarraa bu'aan argamu hin turre ture. Amma garuu dachaadhaan piroodaaktivitiin dabalaati kan adeemaa jiru shoora ekspoortiis taphataatii jirra jechuudha akka godinaan keenyaatti. Hadha qonnaan bulaan dachaadhaan oomisha isaa kan dabalaa deemu. Kana duukaa dabalatee amma gatiin bunaas yeroodhaa gara yerootti waan dabalaa deemaa jiruuf hawaasiyaan keenya gara buna dhaabuutti. Hariiroo bunni Itoophiyaa aadaa fi duudhaa hawaasa biyyattii waliin qabu fayyadamuun gabaa tuurizimii addunyaa keessatti bunni Itoophiyaa dorgomaa akka ta'uuf beeksisuu keessatti gaheen miidiyaalee olaanaa ta'us ibsameera.